uummataaf kan arjoomtu seenaa bal'aatu jira kan magaalaa Bishooftuu biyya turistii taatee kan hawwattu dhaloota namni Bishooftuu dhufee galee beekaa dheebota investeera gurguddaa biyya hambaarraa waamtee gatii madaalawaadhaan keekii paastaa nuuf laatte faabrikaa gurguddaa kan huccuu fi sibiilaa saffisaan kan oomishu uffata durbaaf dhiiraa qonnaan bulaan naannoo keessa kan jaallatu qotiisa garbuu qamadii xaafii saayinsiidhaan oomisha akka bara duriitti dhiibnee rabaa gindii magaalli Bishooftuu mootilaatteera nu bitti qaala'insa jireenyaa biyyarraa kan qodattu Bishooftuun haadha taatee dhalootaaf dirmattu adaamarraa barannee naannoofnee karaa hamboo xaafii qamadii qonnaan hin beelofnu waan tokkummaa biyyaa dirree kaaseenaa hora harsadee sabaaf sablammii hedduu dirree ishirratti affeertee aadaa keenyummaa keenya addunyaadhaaf gabaafte teessumni lafa keetii harka rabbiin faayamee albuuda gosa meeqatu dachee keerraa argame hunduu wal jalaa siiqee teessuma waliin ga'a namni Bishooftuu dhufe miliyeenara ta'a. Geggeessaa hayyuu ta'es ofirratti moosiftee miira jalalaan waamtee hiyyeessa duroomsite hunduu wal jalaa siiqee teessuma waliin ga'a namni Bishooftuu dhufe miliyeenara ta'a. Tokkummaa biyyaa cimsuuf kan raawwattu qooda ishee hundumtu beekuu qaba seenaa hora horsadee kanaafi akuukuutti waan qabnuuf firri keenya birbirsa garee hattuuf sobdootaa funyaan qabeen bittimsa lafee keenya rukuttee narbii keenya ciccirtee qe'ee tolaaf garraamii qottoo keetiin qimitte akka keefillee darbu roorroo beelli kaleessaa har'ammoo guutuu taanee seenaa beekuun ba'eessa har'ammoo hundi keenya seenaa beekuun ba'eessa kanaafi akuukuutti waan qabnu firri keenya birbirsa garee hattuuf sobdootaa funyaan qabeen bittimsa lafee keenya rukuttee narbii keenya ciccirtee qe'ee tolaaf garraamii qottoo keetiin qimitte akka keefillee darbu roorroo guutii kaleessaa garuu moonee argamne waaqa beekuun ba'eessa salphina nu aguugee qoleef mataa nu dabse qeerroo qabsoodhaan kee iyya dabarse itti bareedee seetee kan dhagaan karaa cufu bilisummaa dhugooti lubbuudhaan malee dhufu oromootti kan himee seenaa ilma oromootti kan himee seenaa aadaa oromoo hundumtuu beekii qaba artistii kanaafi oromootti kan himee seenaa hora harsadee hundumtuu baree jiraami mee kanaaf al tokko haamlee dhaloota kottaa waliin baqannu tokkummaan duraan badee hundumtuu walitti siqee waa'ee tokkummaa keenya afaan gotaa dubbatu abboota sinis galata qabduu otoo ofiin baratiin kan dhaloota barsiise seenaaf gootummaa keenya addunyaatti agarsiise hundumtuu inni kaan sheekii ta'ee dhaloota hubachiisuudhaaf fuula rabbii dhaabata kaan immoo hayyuu ta'ee dhaloota barsiisuudhaaf barattoota fuuldura dhaabbata kanaafuu barattoonni hundumtuu barsiisonni hundumtuu haamilee hin laatanii fi barsiisaan hundumtuu utuu jaarsi dhaabbatu ijoolleen ofiin teessu aadaa keenyatu eeyyamaa maanguddoota ulfeessu baay'ee ulfina qabdi harmoolii yommuu deessu yoo dhukkubbiin jiraate mana ogeessaa geessu mana qorichaa geessee yeroo yaalii argattu daddaftee mana dhoofte akka mucaan guddattu gorsa ogeessa fayyaa sammuu isheetti baadhattee of wareegdee barbaaddiif waan daa'imni gaafatte haadha akka ittiin kaattee ijoollee ishee guddiftu harka wayyaa jalaatiin eenyuma ishee roorriftu hin deebifna lammii kobeenyaa harmoota keenya haqa jiruuf dubbannee qixa yaadame hin geenya maaliin irra caalaa hin dubartoota tuffanna nyaata baay'ee mi'aawu harka keessaa cuffanna ofii isheetiin waadamtee ibiddaan gugubattee rakkina obsaan baatee ilmaan ishee guddifatte ani utuma nyaata nyaadhu waatu sammuu na hidda maaliif bira darbame seenaan nama gurguddaa hortee kuush irraa dhufe hidda sanyii beekamoo meetinnoo ishee waa jedha waa'ee saba Oromoo Oromoon haqaaf malee takkaa garaaf hin bulu malaammaltummaaf diinaa obboleessaaf hin ilu itti ba'ee dubbata of dhoksee boollan qotu jaarsummaadhaan fixata dubbiimmoo keessan oolu yoo tokko waraaname hin aada waliif yaada barruu isaarraa hammaaree warra dhabaniif laata warra akkasii turan harmooliin koo darbanii kan karaa sana cufee ijaan argaaf wal nuffe dhaloonni maal taanaani ati Oromoo miti kanaa lama jeeffattee obbolaa kee gurgurtu itti yaali xiinxali hammanan hammaatas gumbiidhaa dhuma dhooltu yoo waan isi gargaaree gara aangootti dhuftu saba waliin caaltii hiddi dhugaa immoo hin cittu lugnaaf sodaataa miti sabni koo booree qaba bakka rakkoon cimetti gaachana isaa qabatee ofii farda yaabbatee saffisaa wal qaqqaba kana qofaayyuu miti sabni koo aadaa qaba mee yaadaan sin barsiisu sirna nyaata wallaggaa kanneen akka hancoote itittuudhaa fi dhadhaa caccabsaa manaa dhibu waan akka buna qalaa ayyaana bebbeekamoo kanneen akka masqalaa hiyyumaaf hin sodaatu kuffisee korma qalaa roorroo sodaatee hin beeku rukutee gargar saaqa gootota baay'ee qabna kan akka Abdiisaa Aagaa
meekan maanago amma waa'ee wallaggaa nakumatu mul'ata gootonni biyya shawaa Oromoodhaaf qabsaa'u eessarraan itti qaawa sammuu isaatuun eeyyamu ittiin bulu garbummaa fuulduraaf abju'ata jireenya bilisummaa goota biyya salaalee kan akka Taaddee Birruu kabaja xaariyaaniif takkaa garaasaa hin hiru booreedhaan mudhii hidhee yommuu dhugaa finiinu falmee bilisa baasa duuti Oromoon jiru. Haamleen keessa hin xiqqaata haamleen hin jiru. Har'oo maanni laata wanti mataa dhokfadee lammii keenya abaaru obbolaan wal jibbinaan qorichisaan argamu waaqumti nu amaaru hawaasni koo naqee yennaa qoraattii ciru ijoollee Oromoo keessa kan gatii hin qabne hin jiru yoo tokko qonnaa qotee oomisha gabaa guutu kaan dookteera ta'anii lubbuu dhalootaa bitu inni kaan barsiisaadha kan sammuu namaa qaru kaan immoo qabsaadha kan siyaasa xiinxalu ani quufeera jedhees beekee namatti hin malu seenaa Oromoo yoon kaasu waggaattuu narraan galu. Yoo Finfinneen eekame Dambidolloo dhaga'a hamba warraaqsa qaamnaan naqamte bira ga'a Arsiin koo dirree seenaan addunyaatu yaada'a Sumaalee lola kaatu Jimma jaarsumaa ta'a Oromoon koo ta'eera qabsaa biyyoolessaa waan nuyi wal jaallannu dhiiga keenya wal keessaa kanaaf nuti inaafti sanyii warra waa murtu xiyya baatteerraa tofte daangaa ishee keessaa joortu Oromoon sammuu malee rasaasaan nama lolu joo biratti makamna hindaanqoo keessan oolu.